Afuuffaa afuufee Hamza. Haa 360. Garaa na nyaatte. Wallaahi lafeetiyya. Kana jiran. Rakkina keessitu naa beeke argiteemi. Nama garaa nyaata. Hamza dafii adaba mobaayilii chaarjii fixaa jirti. Kana 360 kana na fide garuu 360 jennaan. Oo kuni maliyaan Snapchat maliyaan filter habiibi. Ati maaltu achirra si bulche Hamza? Khalaas dhiisi. Maaltu si cinqe ati? Adabbiin kee maal inni? Kanuma hunda si haachisaa wanni filtarii fuulaa kun. Dhugumattu barattee ishina keessa gale. Yaa Rabbii kiyyaa mucaa kanaa qabbana qalbii kenniif yookaan fuula kiyya narraa jijjiiri. Fuula kiyya eegana uumte na jijjiiruu hin dandeettu isumaa qabbana qalbii kenniif. Yallaa gara adabbii habiibi. Yaani wanni jijjiiramuu danda'u amma amala kee yoo taate malee haadha armaachuu wayi Rabbiin fuula kee jijjiira takka na uume. Waan hin jijjiiramne waliin ammoo taaggaluun gaarii miti beektaa. Waan Rabbi namaa kenne alhamdulillahi jechuun gaariidha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin kama akka haganaa na goote kama haganaa waan irra bubuuste. Ka kanaa dhabe meeqamtu jira. Innuu bara akka namaa. Anuma maaltu na hafe wallaahi. Jennaan jenne malee. Habibi. Adabbiin kee maal inni? Maashii gurraatti. Yaa Rabbii koo wallaahi laazim dumaashii faranjii arganne naan jettee dhiyoo tana warra argee amma dumaashii gurraattii naan jette. Lakkaa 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 malkiif jecha nama hin jaaladhu nama malkiif jecha nama hin jibbinaa wallaahi kawantii wayii dumaashii gurraattii naan jette. Yoo mata nama dumaashii ta'e na faranjii hin jenne. Mana galtee duraa Isaaq. Hamza, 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 Hamzinnat. Naam. Don't think too much. yaadi لا تفكر يا حبيبي. Baxaxaxamee bara irra jiruun qaba. Wali bulluqaa'ee taa'u jira. Garaas nyaanni gidira kan ta'e. Wallaahi anillee garaa of nyaadhaa atillee garaa na nyaattaa. Jena hawaasni kun hundinuu garaa na nyaata. Haalli amma uummanni irra jiru wal sobaaru hundi garaa na nyaata si bichaa osoo hin ta'in yoo maa gochuu hin dandeenyu. Filtariin kunillee ka dhufe nuu fi faranjiin hamtuu nurra yaaddee osoo hin ta'in dubartiin bareeddee of haadhi. Rakkoo hin qabu. Waan hundiyyuu garaa na nyaata. Dammoo don't worry. Rakkoo hin qabdu. Eessa bira barbaachisa si jamma. Ijoollee yoo dandeenyellee ijoolleen teennallee filtarii hin fayyadamti waan biraatii miti mobaayiluma smaartii bittee harka kaa'uudha. Yaa sattara ayya sattara. Dabiliidha amma dabilii. Waliin gubsiisa dabiliidha. Maal isin yaa adabume? Adabbii takka irraa qaba. Nyaata godhuufi baramu. Yallaa bakka deemnee dhufa. Hojii gaafa naan wal argu baasa jedhe kaa. Yaa Rabbi anillee bakka filtarii baasa gaafsan. Wallaahi. Laa ani waadaan galle. Wallaahi hin galle ani. Sorry. Kana godha kana beela qaba. Shiriritti shiriritti shiran malee amma Hamzaan kiyya galeessi mammalee. Sirba sii baasima. Maal jedhamee irree sirbi kee? Shiriritti shiriritti shiran malee amma Hamzaan kiyya galeessi mammalee. Shiriritti shiriritti yoo shiree amma bonaan kiyya galee yoo simee. Allah sirba jedhaati bara. Aayilatu sirbaa yoo dura. Yaani, don't worry, don't think too much. Yaadin baay'ee. Rabbi jira. Wallahi yaadin filterii jettee kana hunda. Astaghfirullah, min wayne abbaat. It is okay, Aki. It is nothing. Yaa yaada keessa badee yaa. Habibi. Naa. Wallahi yaadin. Yaa Rabbi yaa ani yaa Rabbi garaa mucama kan garaa isaa laaliiti, yaa Rabbi fuula kiyya kana narraa jijjiiri, filterii nama keessa. Deema, wallahi wani rakkoon qabu. Hamza. Yaa Rabbi kiyya mucaa gaa yaaddeessa, yaa Rabbi waan nan jedha. Wallahi yaadin. Yaa Rabbi mucaan wallahi yaada keessa seeni, yaa Rabbi kiyya maaluma na odeessisiiste yaadha. Maa jala yaaddeessa gaafuma san waan ta'e haa ta'u maa lubbuutti dheereessa. Dhiifama ishee. Bara wal qabannee keessa utaalanaa jette kana rakkoo wayii biyya wayii keessa rakkatee keessa wayii jiru. Keessa seena jechuudha malee ani hin jiraami. Yaani waa. Rabbiin gaafa TikTokii kana fide jechuuf TikTokii osoo fiduu baate eessa sii wal arga. Maal qaba osoo? Anaa gabaa galu qara magaalaa Roobeetiin na argite. Zaambilii bulee tokko godhadhe, kophee keenyaa godhadhe. Gabaa galtii daambal gooti qaaree martii akkana akkana sodaadhe. Kichum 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 jaa osoo itti sana argite kuni hundi dhufaa hin jiru bar kuni hundi sila. Ay. Normal akkuma ummaan si dhalte. Normaluma sana. Ashee sirra zaambila bulee qabadhee goommana itti guutee, dinnicha itti guutee, shunkurtii itti guutee. Naa miila. Laga keenya sana nche osoo argite kun hundi dhufu. Suuraa itti sanii qaba si eegga. Qaqqaba eeyyee achumarraan qaqqabii tasoobbata. Anumaa argaa jibbitee. Akkasuma qaqqabii liivii osoo mana cinaa jirtu akkasuma liivii irraa bane. Ay, kunoodha. Yaa Rabbi sabrii kee. Bye, Hamza. See you, yaadin ishii bannaati. Akkasuma qaqqabii liivii irraa bane. No, live irraa chaarjii nu dhumaara, daqiiqaa sakandii 5 moo 10 tottaaf inni hin cufata daqiiqaa takka booda bakka baa ishii. See you. Nyaata godha sana waan nyaannu. Yalla. Bye. Wannummaan jaalala wannummaan sinaan jette tokko illee hin jiru har'a. Akkam. Asi jaaladha hin jenne, bareedduu xiyya hin jenne, bisinqillee xiyya hin jenne, jechi sun hundi kalaas intala filterii riirtu san bichaaf jechuudha. Laa, dukkanoota tiyya ji'ee bara garee hojjechuu jira keessatti jechuu jira. Yalla bakka Habibti, bye. Dukkanoota waan Yalla guutuu. Uummata hoolaan isin finne dhiirota nu godha. Garuu hagana nu wajji teessanii yeroo teessan gubdanii kana bashannanu garuu waan bade waan bayoonnee miti, waan yeroo teessan nu tap tap nu godha inni illee yeroo isin irraa gubnee miti. Isinuu hedduu isin bashannansiifne, isin jaallannaa. Nagaan turaa isin jenna. Habiibti, itti fiduudhe anis as teetirraan fidamoo jenaan sii qaba. Akkana akka nafteen naddeebite xiqqoo isii, yaa Rabbii kiyya. Anta wallahi akkana of barsiisuu qaba. Ee, isaan fida kana Isaa yaa wanti faallaa bare. Amri jihaada. Yaa Rabbii kiyya. Kana. حبيبي، يا حبيب قلبي، اسمع، لا لا، جيب جيب من الفوق. Kana sa. Mul'achuu dideera mucaa. Kana godhi gaa xiqqoo isii. Harki kiyya kana dhufa moo kana dhufa? Kana kana. Kana qo'ee kan dabaafadha. Harki isii gama si faallaa margisee asii jiraata. Yalla fidi yaa akki nama nu kolfisi, yaa Hamzaa, nama nu kolfisiiste yaa. Harka kami? Harka kan inni. Harka Davidii walitti fidi harchi fide mobaayilii. Davi gaabii. Allahu akbar, mucaan dhugama nu jibbe. Aboo jalladhee gabaabaa. Naman. Wallaahi dhiirri waan akkanaa kanarratti active miti durumarraayyuu. Mee akkana fide harka kee. Wallaahi. Ishi hoo. Asii hin deemi kaa garana gara screenii walitti. I see iski. Maa suuta suutaa miti as deemi. Hamza, screenii biraan gahi, dhaabsii jiru kana jidduu kennaan gahi. Yaa Rabbi, kun mobaayila. Mobaayila keessaa asuma hin jenne, mobaayila keessaa kana ta'e hin jenne. Hamza, akka. Asitti harka jijjiirii jira. Asirratti harki faallaadha baruu bira. Anillee harkuma faallaa kun harka kanaami keellee ka garanaa kana ka garana gara sachaa. Yaa harka bitaa. Hamzaa kiyya, garana harka jiru kanaa miti, harka kaan ol fuudhu. Akkana godhi amma dura fuula kee irratti. Suuta as fidi. Suuta. Yaa Rabbi. Ati bara onneen goone habiibi, kun maal inni arattamaa jira. Wallahi. Imbi imbi, wallahi nan dubbisin. Nan dubbisin, nan dubbisin. Shi lammata live si waliin site. Hin argine rammee fi amraa akkatti akkana waliif fidan. Leesha akkamii wallaalte? Akkanatti waliif fiddi. Akkanatti waliif fidde onnee gooti. Akkamii wallaalte? Wallahi laazim Hamzaa barachuu qabda kana. Fidi walitti as bannaati, namni nu kolfee ol garee fi. Wallahi namni nu kolfee fi. Ishi akkana godhe, akkana godhe, namni nu kolfee dafee takka haa goonu. Ala harki si achirra ijoollee fa'aa. Harka jijjiirii si jaartii bari ijoolleen. Gara harka gara akkana. Gara jijjiirraa harka bira. Wallahi. Ijoollee harki si sirriidha asirratti. Harki si sirriidha warri agartan. Ati harka kee kanaanii miidha godhuu qabda. Harka kee ka garanaatiin durama. Lalla. Dafee. Ati harka faaniin godhe, ati harka faaniin. Ijoolleen amma harki kiyya kun normal akkanalla. Hayisiidhaati malee. Akkamitti ta'a akkana? Onneen beeku. Akkanatti garana dhufa, onneen garana dhufti malee. Nola amma akkas la, amma akkas, amma harka san godhe harka faan. Yaa umri. Dura akkana godhi mee harka kee. Akkana gooteemi harki kiyyaaf kee akka walitti dhufee onnee takka uumu, harka kana biraa gadi deebisi ka garanaa kana. Amma kana fidi. Sochoostee Hamza, beekadhu, wallaahi beekadhu, sochoostee asumaan asiin deemi kaa, yaa Rabbi, dhaabatee na eegaa. Habiibi, asiin deemi. Sochoftee beekadhu. Sochoftee beekadhu. Wanta takkatti godhuu dadhabde, wanta takkatti. Chaarjii kiyya dhumeera baay'ee. Garaan dhukkubsata wallahi laazim. Bakka chaawish.